ماشي، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. إن شاء الله ونبرنا كينيا سابا دروس المهمة كتا إساء أرففان. كتا إساء أرففان. الدرس الرابع أقسام التوحيد وأقسام الشرك. قودا توحيد في qooda shirkii. Toohidni bakka meeqatti qoodamaa? Shirkiinis bakka meeqatti qoodamaa? Isa jedhu jechuudha. Darsiin arfaffaan. Bayaanu aqsaami tawxiid. Ibsa qooda tawxiidaati. وهي ثلاثة إسين سدي. توحيد الربوبية، توحيد الربوبية، وتوحيد الألوهية. لما فان توحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات. سدفان توحيد الأسماء والصفات جتو. هي أما توحيد الربوبية أما قا توحيد سدين قودو ديم. توحيد قودوس. توحيد بكا ميقاتي قودم بكا سدي. توحيد الربوبية، توحيد الربوبية، وتوحيد الألوهية، توحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات، توحيد الأسماء والصفات. سدين كانت قودم. سدينو tokko tokkotti ibsuu deema. Amma توحيد الربوبية أمو توحيد الربوبية فهو الإيمان إني أمنون بأن الله رب سبحانه قل الله الخالق لكل شيء وهنده وما كان تهجج والمتصرف إسرقرق قلجات إيه في كل شيء وهند كيستو لا شريك له شريك نساف جرو في ذلك وقرق قلجوسا كيستي في ذلك سنة كيستي أكم توحيد الربوبية جتوني ربين وهنده أوماتي إساتو أجيسا إساتو كاسا إساتو فيسا إساتو نما دروبسا إساتو نما راجامسا إساتو نما روبسا إساتو نما درومسا إساتو نما هيومسا إساتو نما برسيسا نما ولا جوا هنده جتة سامي بدتي أنيوم ربي أنيو نما ينجس ربي أنيو نما وباس ربي أنيو نما أجيسا أنيو نما كاسا ربي تي بيكو توحيد إسا كنا هندي نما توهي نما بيك كافر الله مرمن إسلام نما وديسي كافر اللي مرو حتى ور قريشين إبليس اللي إنما بيك فرعون أبو جهل هندنو هم بيك غرو توحيد إسا كان بيكون مو إسا كان قفر غابهون إسلامنا كيس نما هنقو سولا كيس تمال جنة برنة سني توحيد الربوبية بيكون إسلامنا كيس إسان هنقني وصو كافر توتا غافت إنيو سيومي ربي دن إنيو نما جيس ربي دن توحيد الألوهية جتوني ربوبية جتون رب ما ربي جتون وهند أومو ربي. أما توحيد الربوبية لما فان توحيد الربوبية أما توحيد وأما توحيد الألوهية أما توحيد الألوهية خجن كني إلهما جبرهم ما دان ربي خبا باسو جتو توحيد الربوبية جتوني رب ما ربي تين خبا باسو. توحيد الألوهية جتوني كان سامعه gabbaramummaadhaan rabbi kophaa baasuu jechuudha. فهو توحيد الألوهية جتون الإيمان أمن بأن الله رب سبحانه قل الله هو المعبود بحق لقادان إساتو جبر ما جتة أمنوا لا شريك له شريكني إسافنجر في ذلك جبرهم ما كيست شريكني جر كربي وجه جبرهم وهنجر ربي وجه وامة مهنجر as keessatti gaa hamma kan kaafirii fi islaamni wal dhabe jechuudha. Islaamni ahlu sunnaa wal jamaan namni dhugaadhaan kan gabbaramu eenyu rabbiin qofatu gabbarama. Kan sodaatamu, kan nyaalchi, kan kadhatamu, kan ibaadaan godhamuuf, kan sujuudamuuf eenyunni rabbuma qofa. Kan kadhatamu eenyu rabbi qofa. Digalee
Hiikanaa Huseenii sayyidaan ebeluuti ebelu waammachuun hin jiru. Awliyaa masqala kaa'atanii maal godhachuu hin jiru. Rabbiin qofa kan waammatamu. As keessatti didangaa kaafirtoonni. As keessatti adda bahan jechuudha. Eenyu gabbaramummaan dhugaadhaa eenyunni rabbuma qofatu gabbaramaa jechuu irratti islaamni ni kaafirni wal dhaban. Isa kana gaa inni islaaminaa keessaa achi nama seensisu jechuudha. Tawhida isa duraa sana Qureeshiin dinni gaafa rasuulli argamu alayhi salaatu wassalaam. Garuu isa kanaan dhufa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tawhidul uluhiyyaa isa jedhamu kana isa kanaani jechuudha. Garuu walitti hidhannaa qaba. Tawhidul uluhiyyaa namni ragaa bahee tawhidul rububiyyaa of keessatti hammata. Tawhidul rububiyyaa namni ragaa bahee tawhidul uluhiyyaa hammachuu hin danda'u. Garuu bakka hamatu qaba. Namni dhuguma sanaan kan rabbi waa uume kan waa ajjeesu rabbuma qofa jedhee yoo xiinxalee tawhidul uluhiyyaas ragaa bahuu danda'a jechuudha. Hayyee wahuwa gabbaramaan dhugaadhaan kan gabbaramu rabbi malee hin jiru jettee ragaa bahuun suni macnaa laa ilaaha illallah hiikaa laa ilaaha illallaati. فإن معناه هيك معناه لا إله إلا الله كذا إن كده بنرتي لا معبود حق إلا الله رجان جبرمان ربي ما له هنجر جدّو فجميع العبادات شفت عبادة من صلاة وصوم صلاة الراء صومنا الراء وغير ذلك حجي سنة صلاة صدقة صوم هندساتو وغير ذلك وانك نمال جرول عبادة قصوان عبادة هندرة يجب درقمة إخلاصها إسي كل لله وحده ربي ما حالة قطع ربين إسا كل درقم كان صلاة ربي كان صوم ربي كان صلاة كان قد قدت ربي كان كدت ربي ديقالي كان غرغار سبت ربي وندي إساتو ربي كل قبدا ولا يجوز هم بك صرف شيء وانتك غرغلتون منها إبادة هندرة قصوان عبادة لغيره نما ربي هنت إنيف غرغلتون ججيرون هنتهو ما الجنين رسولك يزد فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك كافر وصوان عبادة هندرة نمي قسم تكو ilma namaa tokkoof kan kenne awliyaa wayii gabbare hiikana Huseeniin gabbare sayyide beluun yoo kan gabbaru ta'e fahuwa mushrikun kaafir jennaanii jechuun isa kana kanaafu toohinni haala kanaani rabbi tokkichoomsu haala kanaan rabbiin kophaa baasuutu barbaachisaadha jechuu digalee bakki toohinni kun qoodaan toohidaa kun amma toohinni kuni rabbiin kophaa baasuu rububiyyaa uluhiyyaa asmaa'i wasifaatii kana hunda keessattuu rabbiin kophaa baasuu rabbiin tokko zaata isaa keessatti sifa isaa keessatti mootummaa isaa keessatti hojii isaa keessatti waa hunda keessattuu rabbiin kophaa baasuudha jechuudha. Toohinni sadarkaa guddaa qaba. Toohinni duniyaa fi aakiraattis nama fayyadaa jechuudha. Siigalee toohida namni qabu ilma namaatiif gabran ta'u namni toohida qabu ilma namaatiif umrii isaa hin fixu toohida namni qabu nama akka isaa nyaatee haguuf gadi godhatee hin sujuudu jechuu kanaafuu toohinni isa akkanaati jechuu amma toohinni sadi jechuu kana ammas qabadda toohinni sadi jedhe toohinni sadi jechuu kana quraana keessa jiramoo hadiisa keessa jiramoo mee eessarraa fiddanedha amma Sufiyyaan isin gaafatti qoodaan toohidaa bid'aadha jetti qoodaan toohidaadha bid'aadha qoodaan toohidaa bid'aadha bid'aadha siin jedhan jarri Sufiyyaa akkamitti hin jiru quraana keessa hin jiru hadiisa keessa hin jiru maal keessa hin jiru hin jirure jira lakki eessarraa fuudhame ulamaa'ii dhumatu istiqraa'a jedhan barbaadanii wanni ittiin rabbi tokkichoomsamuu qabu gosa sadeen kanaan rabbummaa rabbiitiin wanni rabbiin dubbate gosa toohidaarraa rabbubiyyummaa uluhiyyummaa asmaa'i wasifaatii sadeen kana rabbiin quraana keessatti dubbate toohinni sadi jedhee dirree baasuu baatullee
yeroo qoratamee barbaadamee jedhu toohinni meeqalee wanni itti rabbi kophaa baasa rabbi tokkichoomsanu sadeenuma kana ta'ee argame. Sadeenuma ta'ee argame waan ta'eef istiqraa'a barbaachaan argame quraanuma keessaa argame jechuudha. Kanaafuu haala akkanaatiin beekanii rabbi tokkichoomsuun barbaachisaadha. Gosti toohidaa meeqa bareechaati qabadha ammas. لا إله إلا الله كان سامال لا إله إلا الله أركان سامال لا إله إلا الله شروط سامال سنجا فتم توحيد ميك توحيد الربوبية مال أسي توحيد الألوهية مال بريتشتني قبضشوتو إسن الرابر باكي سجدشو أنا فو الرافة سمترا ونا تتئان وبرتئان سنا يا رب هذا وصلى الله وسلم بارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.